Ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi akkana jedha. Uutiitu khamsan an waa shaniin kannime jedha. Nusirtu birru'bi masiira shaharin. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi akkana jedha. Hadiisa kana keessatti. Uutiitu khamsan an waa shaniin kannime jedha. Lam yu'tahunna ahadun qabli kan nam tokko na dura hin kennamin waa shanan san ambiyoonni amma duraa kan hin kennamin an waa shaniin kanname jedha ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Awwalan surtu birroobii masiira shaharin tumsaan kanname jedha. Sodaa mushriktoonni amna baatii deemsu duratti ee sodaatan. Taaniyan inni ammoo ju'ilat liyal ardu dachiin naaf godhamte masaajidan wa xahuuran akkasuma masjidaa fi dachiin hundinuu xahara naaf taate jedha. Fa'ayyumaa rajulin min ummatii adraktahu salaatu falyusalli. Nama fadheewu haa ta'u nama ummata kiyya irraa ta'e bakka salaan isa geetti haa salaatu jedha. Akkasuma duba inni sadaffaadha halaal naa godhamte boojuun akkaaniin boojuu fudhadhu boojuu nyaachuun fudhachuun halaal naa godhamte jedha. Nama duraatiif halaal hin goone boojuun. Akkasuma osoo inni afuraffaa fi shanaffaa himin duratti sallu alayhi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Inni ammoo afuraffaadha akkana jedha. Utiitu shafaata magantaatuutu anaaf kenname. Inni ammoo shanaffaadha. Yub'athuu alaa qawmii khaasatan. Nama duraa hundinuu kophaa isaaniitti ergamaa turan. Akkuma waliigalaatiin nama hundatti ergama obboleewwan keenya islaamaa. Saniif warraa osuma dhaabna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.